Ati? Yoo simboo. Kottu mee. Maal jettee simboo? Anoo sa'aatii sanatti ga'eera. Charchiin ni ga'eera. Tole, cheerchi deemattee? Silas hojii hin ooltu cheerchi ta'ee. Dhaqee kan sooma ni biraan deemu. Sa'aatii booda ammaatti mari'annaa dhaqe. Dabbareemin bakka qofaa kee taatee. Tole, rakkoo hin qabu. Televezyiiniin jira waan ta'eef naan ilaala. Cama. Amma sii dhaqai bagana irraa deemte. Amma sa'aatii koo ilaalee meeqatti akka isheen dhuftu tilmaamee dhaqee waan qunnamee kana okkoree deebi'a. Maalan godhe? Sa'aatii 6tti waldaan hin gale. Beekan immoo. Sa'aatii 6tti akka waldaan gale immoo beeka. Sa'aatii 6tti mana koo cufadhee. Du'een ture hin galle. Sa'aatiin hin geenye akka isheen natti hin barretti targaaggee Naati, Oo simboo. Mana jirtaa eenyuyyuu? Mana jira. Amma mana jira dhuftee? Ee. Kottu. Kottu. Taa'i. Mana keessaan baane. Mana keessa. Waan tokko iyyuu hin hojjenne egaa. Manuma keessaan baane. Iddoo biraan nani. Eessan dhaqa? Dadhabaa oolte? Anuu nan dadhabe miti. Taa'umsi immoo nama dadhabsiise. Mana keessa taa'u. Adda nan geenye. Achi. Achi hin geenye. Isa akkas isan jedhe amma dhaga'e argite. Isa amma kanaan achi siqe amma reefu. Iddoo sila na geesse. Achan jira manuu. Achan ture. Akkam ture yeroo hundaa? Manuma ni egaa waliin. Maal ree? Ani tokko osoo mana sana sirreessine. Na waamanii ijoollee madanaa nama kennan na waamanii simboo nama nan jirtu ennaa na waamanii laaqana naa kennan akkas ilaalatti beeku akkasumas fakkaata. Anoo amma nyaadhee dhufe. Sa'aatii booddee immoo deemtu ree. Deemee Hin deemtu ati? Eenyu? Naftaa har'a naftaa. Dhaqi naan jettee Tole sammuu nan dhaqaa sa'aatuma kana jalqabaa. Meeqatti galaa oldaa? Yeroo achi boo meeqatti as deebi'a oldaa? Samaar godhatti halkaniyyuu hagaa. Meeqatti yaadda garuu kun meeqatti? Sa'aatii 11 walakkaa. Nasi qottaa. Sa'aatii 11tti. Nan dhufa noo. Guyyaa xiqqoon jira. Nan dhufa rakkoo. Badaadha ammatti. Ittiin barree beeka. Dhuftuma sa'aatii 11. Simbo jedhi kaa. Yaa. Amma dhuguma dhaqa moo anaan na guyyoomsa malee. Dhaqee ani ilaalarra wayyaa. Dhaquu hin qaba. Neela ammayyuu amma wayyuu nu hin jira amma kun amma nan gubadhe. Hin jira amma kana. Taa'ee malee eega. Deemuufis. Amma irratti baruu hin qabdu. Mamma. Isheen galte. Simbo. Reebuuf taa'e. Reebuuf taa'e. Taa'e bee. Maal bolluqisa? Arrame? Dhiisnee sarara. Maal? Akkasuma namatti mi'aayi. Baay'ee mi'aawa. Mataa kun deebisiin jedhu. Akka namatti tolani. Sila maal tokko gaafa walitti rukuttu akka kee. Akka inni itti mi'aawu. Akka inni itti mi'aawu. Akkam gaarraan jiru farfate kwaarii eemoo bi. Kwaarii. Akkamitti beektaa hundi otoo wal keessa fiigaa. Maal? Abidda turraa gubaa. Amma biifsiisaa adda baafattee hin beektu. Wayyoo. Hundi otoo wal keessa. Ija diimeffatee wal keessa. Akka immoo eenyutu malallee? Lallabaa. Arraa lallabotteen dhiisinii. Isarraa lallabotteen dhiisinii. Arraa isaatii maddee jechuudha waldaa keenya. Lallaba. Baay'ee barsiisa baay'ee lallaba namichichi. Eenyudha wanni maqaan isaa hin jiru malee maqaa isaaniitti. Utuu buuti hidhattee gaarii ture maal? Maaliif ati hidhatteettanii natti hin turre? Sitti miiraa hin lallabu. Maqaan isaa eenyudha? Maqaa isaa maal goonaa? Isaan lallabu namichichi ayyaana turaa bobaa. Eessu mata dureen isaa moo maali? Mata dureen amma hin qabadhu tiksitti darba. Amma mata dureen isaa qabadhu tiksitti darbaan deemee. Akkam goota qaatan? Daannoo kee araqee lallabaa, maal na jalaa jala, raajii keessa araqee lallabaa, mul'atatti ce'aa, maal namni hin jedhu. Nittaan. Isa sanatti sin darbaa isa kanatti dhaamu. Ati atuutti hidhattee irratti wayyaa. Asirra dhaquu waan irra ture. Kadhata dhumaa ammoo nyaadha. Isa kadhatee maal gaa yeroo soo dulunfadheen jira maalitti beektaa? Maala nama tokko jettee hin ilaaltu. Amma gaafa kadhatan ayyaanni nama keerraa sokkaam gaafati ija kee banatte. Kanaaf jedhee nama yeroo baay'ee na argita hin bade. Yeroo baay'ee yeroo mati qofaa kee kadhattu mee ati qofaa kee mana keetti kadhattu. Yeroo man taa'u yoo amma nama hin kadhanne fakkaata. Itti nama ta'a. Ati siin si beeka maal akka ati si addumaa. Qabatee kadhattu beeka. Ciisee fa'a. Siree qola ciisee fa'a. Waan dumaan beeka. Beektaa ati baga buleetti qotaale. Maarree. Buleetti. Ati baga simboo keenya laate. Ati bakkuma maqaa keetiiti. Maarree. Amma gaa ani jaarsoliin haasofsiisanii turan beekamaan guddoon. Maal jedhanii? Nu barbaadu. Isaan isaan cina dhaabbadhu seenaatti naan jennaan didee maal? Si waamanii ture isinis? Maarree. Aanuma mataa koo maal naan jedhanii si argina naan jedhan. Amma deebinee si argina isaatiin jedhama. Eenyudha? Akkasiin. Akkamitti beektaa? Akkamitti beektaa nama? Isuma akkasiin jedha iyyuu hin beeku. Taajiruunis maayii wal fakkaatu? Wal fakkaatu eh? Baay'ee wal fakkaatu. Ayii. Beektaa ati soota. Amma gaa maal naan jedhee kottuu nuti ijinaa isaa godha. Kadhannaa naa kennu laa jedhee shakkana. Akkasii. Kadhannaa naa anatu gaafa akka waliin jiru. Ees lallaba sii kenna. Malee kadhannaa. Narratti baranii baay'ee nan irratti. Beekamta. Ati ammoo kana narratti dhufanii mana kee teessee. Ani otoo walitti shakkee beektaa irra nama amana. Lallaba sii kennuu fi. Lallaba naa kennu amma. Deemtaa. Amma nama amanee yeroo qaama qophaa'uu qaba jedhee yeroo qophaa'uu qaba. Wangeela dubbisuun sitti. Jechuun jala Itti fufaa. Kan keenya moo? Ati mee? Amma nan deema. Dhaqee manii. Eenyu waktu bee? Deemu immoo. Itti akkasii argattee. Amma immoo sa'aatii meeqattan deebi'a? Sima lamaan tokko fudheen deebi'a. Amma afuritti naqqaasu. Naqqaasu. Kan fardaan barbaadan amma gaaffii si gaafachuu hin qabdu. Gaaffii si gaafadhu kana dursa garuu gaaffii kana yoo deebiste billaan kun anaaf ta'a. Hin deebistu taanaan garuu billaan kun si argata. Ahaa, ani si deebisee naani billaan siif ta'a. Eeyyee. Tolee na gaafadhu. Kanaaf gaaffii sadii si gaafadha. Macaafni qulqulluun akkamitti barreeffame? Gaaffii qulqulluu jette salphaadha kun gaaffii biraa nan gaafattu. Gaaffichi amma macaafichi macaafai qulqulluudha akka barreeffama akkasuma barreeffama kan biraa irraa adda waan ta'eef. Gaaffii lammaffaa. Namni geggeessaa waldaa kiristaanaa ta'e nama akkamii? Namichi tokko jira waldaa keenya keessatti isaan isa dheeraa sana. Isa isa mana gaafattaa maaliif of ajjeesuu barbaaddaa? Gaaffii sadaffaa. Tokkichi ta'a. Gaaffii sadaffaa isa Billaa dhumaa. keemmoo kennaaf masitti. Isa dhumaa. Hojii ergamootaa eenyutu barreesse? Hojii ergamootaa. Dafi kaa. Jaruma barreesse kaa kennu waruma hojjetan. Waruma hojjetan hojjetan. Gajjed dhabdeet. Hin arganne. Dhabdeet. Jedhi gad. Nan dhufa nan dhufa nan dhufa amma mana geenye fa'a dhiifama. Ani amma daqiiqaa 5. Daqiiqaa 5. Amma daqiiqaa 5. Amma Daqiiqaa 5 booddee garuu billaa kanaaf taata. Amma daqiiqaa 5tu. Amma ani siin deebina. Dafi. Simbo! Simbo! Eessa jirta? Badeera! Ani sokkeera. Du'eera nagaa sitti dhaamuun dhufee. Maal taate? Hin jiru ani. Qoomee. Isa miti dhiisi nan ilaalin amma maal goota? Maal taate? Ani obboleessa keeti miti. Ani du'eera. Maal taate? Gaaffii sadii na gaafate namicha tokko natti dhufee daqiiqaa 5 qofa naaf jedhaa duubatti daqiiqaa 3 qofa tafe. Maal? Akka jedhe ila kan deebisu taanaan jedhe morma keerreera billaan kun naan jedhe. Wayyoo. Tokkoffaayi macaafni qulqulluun akkamitti barreeffame naan jedhe maali nan du'e. Macaafa qulqulluu geggeessaa hafuura qulqulluudhaan barreeffame. Ee geggeessaa hafuuraan qulqulluu barreeffame. Ee. Ani immoo waanan jedhe Maal jetteeti? asii achi barreeffame barreeffame ni kaan. Ani immoo adda waan ta'eef mirgaara barreeffamee jedhe. Geggeessaa hafuura qulqulluun barreeffame maal? Gaaffii lammaffaa an du'eera gaaffii lammaffaa hojii ergamootaa inni barreeffame hojii ergamootaa mi'a jiraayi macaafa keessa. Kun ikkoo gaafati jammara gaafa waldaa dhaqe siin jedhame maal ture lallabii kun hundi isaa waan ati na gaafachaa jirtu kun maal jettee moo deebistee hime? Hojii warra hojjetan sana qaba hojii ergamootaa hojjettoota isaatu barreessee jira. Asoomachaa malee waa'ee hojiiwwan maaloo maaloo ani beeku Luqaastu barreesse. Luqaas Luqaasi Ee tokkoffaa lammaffaa sadaffaan naaf isa immoo beektadhaa yoona sadaffaa immoo namni geggeessaa waldaa kiristaanaa ta'uu malu nama akkamiitii naan jedhe. Nama akkamiidha jettee hime? Namicha isa dheeraa sana kasa isa gaafa lallabii fata akka guddaatti abdii irraa dhoobu sanan jedhe. Ati hin jirtu ati waan jirtu. Aan hin jiru du'eera. Du'uuf hin jedhe ammayyuu hin jiru. Nama waldaa kiristaanaa geggeessu nama akkamiidha beektaa? Nama waan tokko ittiin jedhamuu hin qabne nama mudaa hin qabne. Hin baay'isin hin baay'isin. Tokkoffaa namoota tokko ittiin jedhamuu dandeenya. Hojii erga Luqaastu barreessee ta'e hojii ergamoota. Macaafni qulqulluu akkamittiin barreeffame? Geggeessaa hafuura qulqulluudhaan barreeffame. Lammaffaa. Tokkoffaa. Tokkoffaa. Ishii. Lammaffaa Luqaastu barreesse. Sadaffaa. Sadaffaa nama waan tokko irra jedhamu hin qabne. Kottu kottu. Maalirra bitta? Geeraa yeroo. Akka inni sii dhiise sana immoo dhiisuu fi yaadishii. Isatti deemina gaa. Isatti deemina. Maaloo of eemmoo gad. Bidi bidi. Kottu harroo siin godhe. Fixeera. Fixeera hunda isaa fixeera deebisee. Argatteetta? Ee hunda isaa fixeera. Maaloodha reetii? Tokkoffaan gaaffiin kee maal ture miti jalqaba? Si jalqaba natti mika gaaffii jalqaba. Gaaffii jalqabaa macaafni qulqulluun akkamitti barreeffame? Tokko Luqaas Deebi kaa harroo si nyaadhe. Ila keessa Lammaffaan maal ture lammaffaan? Luqaastu barreesse. Hojii ergamootaa eenyu barreesse? Luqaastu barreesse. Luqaastu barreesse. Gaaffii sadaffaa. Dhumnee. Tokko Midhumaa. Namni geggeessaa waldaa kiristaanaa ta'u nama akkamii? Nama waan tokko ittiin jedhamu irra hin jirre nama mudaa hin qabne nama dhugaatitti jedhu. Waadaadha. Gad jedhi. Gad jedhi. Gaduma jedhi. Xinoo ol jedhi. Gad jedhi. Tokko. Obboleessa. Akka inni sii dhiise sana immoo dhiisuu fi yaadishii. Isatti deebina gaa. Isatti deebina. Waa yaadadhe obboleessa. Ol jedhi. Sila daqiiqaa 5 naa obsi jette. Obboleettiin koo immoo yeroon amma biraa deeme maal naan jette akkuma inni si dhiise atis dhiisuuf yaali naan jette. Nan yaadadha siin dhiisa. Dhiifama naa gootee? Baga gammadde. Baga gammadde.